Dhugaan kee Waaqaa fi micayyoo si bira jirtu qofa bira jira. Kan si nyaattees kan si nyaachistees ishuma. Atuu akkuma jette kan nama nyaatu nu keessa jira jette mitii ree? Acee koo ati hin duune hin duutus. Kan du'e warra si ajjeesan si ajjeesne jedhanii yaadan seenaa hin qabne warra garaadhaaf buludha. Acee koo seenaan bara baraan si yaadata. Warri yeroo inni lubbuun jiru diina isaa taatanii amma immoo fira isaa fakkaattan of duuba deebi'aa, of ilaalaa. Mee erga boqatee haa ciisu, yoo dandeessan warri fakkeessitan fakkeessuu irra ta'uutu caala. Waan ta'eef dhugaadhaan dubbadhaa, dhugaadhaaf mormaa, jiraachuuf jecha sammuu keessan hin gowwomsinaa. Dhugaa Hacee koo akka bahu amantii qabdaniin Rabbi naaf kadhadhaa. Egaa hundi keenya akka namaatti, akka lammiitti maqaa Hacee, hojii Hacee seenaadhaa ol akka jiraatuuf hundi keenya.